Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota yuutuubii kootii akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kootii galanii rabbiif haa ta'u isiniin jedha. Jirtu hordoftoota kiyya bakka jiraattanii isiniin jedha. Egaa akkasuma warri amma yoonaa hordoftoota koo hin ta'in jirtanii sabiskiraayib godhuudhaan, laayik godhuudhaan, sheer godhuudhaan hordoftoota kiyya ta'uun dagatinaan isiniin jedha. Akkasuma immoo warri amma yoonaa sabiskiraayib gootanii, sheer gootanii, laayik gootanii na hordofaa jirtanii hordoftoota koo kanan baay'ee isin jaaladhu isin kabaju galatoomaan isiniin jedha. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u galatoomaan isiniin jedha. Egaa viidiyoo kana dhaggeeffachuun dura laayik sheer godhuudhaan na gargaaraan isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa waan ani balleesse koomentiillee na barreessaa isiniin jedha. Egaa har'ammoo wanti nan isinii qabadhee dhufe Sumayyaadha jechuudha. Sumayyaan isinii qabadhee dhufe. Sumayyaa maaliif nuu qabattee dhuftee? Maal nuu fiddee dhuftee jechuun keessan hin oolu. Sumayyaa immoo wanni isinii qabadhee dhufe egaa ol kaachuu dadhabanii gadi kaatu jette Oromooni. Tokkommoo taratiin tokko kan gattaa'inoo dhibee kan gattesisutti itti dhufaa jedhee amma Oromoo koo maal gooti Sumayyaanii kanaan dura waggaa 2 guutuu olii gadi kaachaa turte ijoollee dhoksaa turte maal godhaa turte bakka olumaa gadi bashannanaa turte jechuudha. Takkaa maqaa hiikaa na hiiki jettee Sayidoodhaan maqaa hiikaan dhoofne jechuudha. Hordoftoota kiyya. Har'a immoo gaa oduu ajaa'ibaati. Oduu ho'ituudha gaa hordoftoota kiyya. Oduu ho'ituu hin beektu miti oduu ho'ituun sinii fidee dhufe. Har'a immoo akkuma beekamu Sayidoonii mucaa Amiiriin waraanee ture. Amiiriin waraanee jennaanii Amiiriin baasii hidhaadha Amiiriin baasii jedhanii jaarsi maanitti dhaqee Amiiriin baasii jedhanii kadhatan jechuudha Sayidoo. Amiiriin baasii jedhanii kadhannaan Amiiri immoo warra jaarsaatiin ani edda waggaa 2 na joorsitii edda waggaa 2 ilmaan kiyya nagarree edda waggaa 2 ilmoo koo barbaacha olii gadee jooraa guyyaa tokko ilmoo koo natti argisiisuu diddee kanaafiyyuu yoo ilmoo kiyya natti mul'ifte yoo ilmoo kiyya natti mul'iftanii ilmoo kiyya naaf iddeen natti mul'iftanii Amiiriin nan baasa yookaanii Amiiriin achumatti faradama hin ba'uu jedhe jechuudha. Sayidoon hordoftoota kiyya hin ba'uu jedhee didee jechuudha. Egaa akkasitti akkasii murteeffatee Sayidoon Amiiriin hin ba'uu jedhe jechuudha. Mucaa Amiir sanas kan akka inni sababamu godhee kan akka inni dhaagalu godhee Sumayyaa mataa ishiiti jechuudha. Sumayyaadha. Amma gaa Sayidoon abadan jedhe jechuudha. Muraa morma kootiitii Amiiriin hin baasu amman ijoollee koo jaan arguttedhe jechuudha. Sumayyaan immoo hordoftoota kiyya maaliin dhufte seetanarra? Maaliin dhufte Sumayyaan itti bilbilchiiftee jechuudha. Ijoollee itti bilbilchiiftee goddanyaa Amiiriin jechuudha itti bilbilchiiftee Sayidootti bilbilchiiftee na hiiki jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Na hiikii ani kanaan booda jiruu kee keessaa nan ba'aa qabeenyan sifaana horadhee waanan sifaana ni godhadhee waan waliin horree waanan si biraa qabuu naa kennii na hiiki jette jechuudha Sumayyaanii. Waggaa 2 keessatti gaa wanti finiinnan na hiikii filatte jechuudha hordoftoota kiyya. Otuma jala kaattii rabbashtuu gara naagarasitti na hiikii filatte jechuudha Sumayyaan. Gooftaa qaba gaa na hiikii filatte. Amma gaa hordoftoota kiyyaa Sumayyaadhaan Sayidoon maal jedha seetanii na hiikii edda na hiikteen boodanii ijoollee keessatti argisiisaa. Inna ati na hiikten ijoollee keessatti argisiisee qabeenya kiyyan qabus si biraa fudhadhee ijoollee keessatti argisiisa jetteen jechuudha Sumayyaan Sayidoodhaan. Sayidoon immoo edda na hiiki jettee jedheeniin edda na hiiki jettee birrii tokko na biraa hin qabduu na hiiki edda jette birrii tokko waanan sii kennuu qabu jedheen jechuudha hordoftoota kiyya.
Sumayyaadhaan Saayidoon birrii tokko na biraan qabdu sinii ka'a na hiiki jetta taanaan akka seera shariyaatti gaa hordoftoota kiyya akka seera shariyaatti birrii tokko na biraan qabdu jedheen jechuudha Saayidooni akka seera shariyaatti gaa akka firdi beetitti ani hin beeku akka mana murtiitti hin beeku akka seera shariyaatti dubartiin tokko dhiira tokko na hiiki fedhii ishiitiin jennaan waan irraa hirattu hin qabdu jechuudha akka seera shariyaatti. Kanaaf iyyuu akkasitti Sumayyaan yoo si hiike daa'ima keessattan argisiisa. Yoo ati nikaa narraa buuftee qabeenya kiyya naa kennite nikaa kiyya naaf kennite ani ijoollee keessattan argisiisaa jetteen jechuudha. Saayidoon immoo birrii tokko na biraan qabdu jedheen jechuudha. Qabeenya tokko na biraan qabdu waan na hiiki jettee fi jedhe jechuudha hordoftoota kiyya. Akkasitti Sumayyaan dhoqqeen jirre laaqxee rakkataa jirti isiniin jedha. Kanaaf iyyuu oduu akkan sinii fidiyoo barbaaddan waan haaraa jala deemee akkan sinii fidee gallakkisoo barbaaddan laayik naa godhaan siniin jedha. Koomentii naa barreessaa, laayikii naa godhaa, na jajjabeessaa. Sirriitti jechuudha akkam viidiyoo ajaa'iba sinii hojjedhutti viidiyoo mush namarratti hojjechuu yoo rabbiin na gargaare kanaan booda viidiyoo ajaa'iba sinii hojjedhee viidiyoo sinii fida. Kanaafi akka yuutuubiin koo kun naa guddatu akka sa'aatiin isaa naa guutu sabskiraabiin naa guutu na gargaaraan siniin jedha Oromoo koo akkuman kanaan dura waadaa sinii galee yuutuubii kanarraa akkuman fudhadheen nama kamaa ta'u kutaa kamaa ta'u nama rakkateera jettaniin ittiin gargaara siniin jedhe akkuma waadaa sinii galee waadaadha jechuudha Oromoo koo garuu isin sabskiraayib gochuu sheer gochuu hin dagatinaa amaanaadha siniin jedha.